Nagaan gooftaa keenya Yesuus bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu akkan jirtu nagaa keessanii. Yeroo kana immoo kan nuyi wajjiniin qayyabannu mata dureen barumsa keenyaa Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 1 hanga 10tti kan jiru. Bineensi galaana keessaa ba'e sun eenyuun bakka bu'aa? Hiikni isaa maali kan jedhudha. Dubbii dhugaa kana Waaqayyo karaa hafuura isaa qulqulluu akka nuuf ibsuuf kadhataan fuula teessoo isaatiitti dhiyaanna. Galata siif dhiyeessin abbaa keenyaa, gaarummaa keessa dinqisiisaadhaaf, jaalala keessa addaatiif. Yeroo kana immoo jiraannee dubbii keessa dinqisiisaa akka dhageenyuuf haala nuuf mijeessite hundumaaf si galatoomfanna. Ammas dubbii kee dhaga'uudhaaf gurri keenya kan baname, sammuun keenya kan nuuf baname akka ta'u dharaa si gaafanna. Hafuurri kee qulqulluun immoo dubbii raajii bara keenya kana ilaallatu akka nuuf ibsuuf adaraa si gaafanna. Sabaay'ee cubbuu keenya nuuf dhiisi, jaalalli kee immoo raawwatu maqaa gooftaa keenya Yesuusiin si kadhannaa. Ameen. Mul'ata boqonnaa 13 akkuma walii galaatti tokko kaasee hamma xumura isaatiitti bineensota lamatu dhiyaatanii jiru. Bineensi lamaan kun inni jalqabaa tokko hamma 10tti isa jiru kan galaana keessaa ba'e yeroo ta'u, inni lammaffaan immoo lafa duwwaa keessaa ba'eedha. Jalqaba irratti kan nu ilaallu isa galaana keessaa ba'eedha. Tokko kaasee akkana jedha. Kana booddee immoo bineensa tokko galaana keessaa otuu ba'uu nan arge. Bineensichis gaanfa 10 fi mataa 7. Gaanfota isaa irratti waan akka gonfoo 10, mataa isaa 7 irrattis maqaa ulfinaa Waaqayyoon arrabsuudhaaf kennaman qaba ture. Bineensa ani arge qeerransa in fakkaata. Bineensa akka qeerransaa jedhama maqaan humtisaa. Qeerransa in fakkaata. Miilli isaa akka miilla amaaketaa. Afaan isaa akka afaan leencaati. Bineensi akka jawwee sunis humna isaa, teessoo isaa, aboo isaa isa guddaas bineensichaaf in kenne jedha. Amma lakkoofsa 2 xumura isaatiitti bineensi kun bineensa qeerransatti fakkeeffame, garuu afaan isaa afaan leencaa, miilli isaa immoo miilla ba'udaa yookiin amaaketaatiidha. Waa'ee bineensota kanaa baruu yoo barbaanne galaana keessaa ba'e isa jedhamu irratti duraan dursa boqonnaa 17 mul'ata Yohaannis lakkoofsa 15 irraati. Bishaanonni ati iddoo isheen ejjituun teessutti argite immoo nama baay'eedha, tuuta baay'eedha, saba baay'eedha, afaan baay'eedha jedha. Kanaaf galaanotuma har'a biyya lafaa kana keessa jiran keessaa bineensi ba'e jechuu otoo hin ta'in lafa uummanni yeroo sana itti heddummatan keessaa qaama ka'e wayii tokkotu jira, bineensa kan jedhame. Haa ta'u malee afaan isaa afaan leencaa, miilli isaa kan amaaketaa, qaamni isaa bakkeen isaa kun immoo kan qeerransaa kan fakkaatu kuni duraan dursinee raajii Daani'el boqonnaa 7 keessatti waa'ee bineensota arfan kanaan dura arginee sana xiqqoo tuttuquun barbaachisaadha. 7 irraa bineensi inni duraa leenca fakkaatedha. Leenci qayyabannoo keenya kanaan duraa keessatti akkuma argine mootummaa Baabiloon. Lakkoofsa 5 irraa immoo kunoo bineensi inni lammaffaan immoo amaaketa, mootummaa Meedooniif Faarsi jechuudha. 6 irraa immoo kana booddees bineensi biraa qeerransa kan fakkaatudha. Inni immoo mootummaa Giriik ta'uusaa arginee turre. Garuu lakkoofsa 7 irraa kana booddees kunoo bineensa arfaffaa halkan mul'ataan nan arge. Inni bineensa sodaachisaa, naasisaa, garmalees jabaa ture. Fakkaattii hin qabu inni kun immoo Baabiloon leencatti, Meedooniin Faarsi amaaketatti, Giriik qeerransatti, garuu Room isheen jedhamtu kun garuu bineensa fakkaattii hin qabnettitu fakkeeffamte. Kanatti fakkeeffamte kan jedhu hin jiru asirraa lakkoofsa 7 irraa. Garuu xumura isaa irratti lakkoofsa 7 ilkaan jajjabaa qaba erga jedhee booda gaanfa 10 immoo qaba ture jedha. Gaanfa 10 qaba turedha bineensi inni arfaffaan kun. Egaa lakkoofsa 8 irratti yoo ceene utuu an gaanfota kana ilaalee yaadu kunoo gaanfi xinnaan kan biraan tokko isaan gidduudhaan quuqee ol ba'eedha. Gaanfa xiqqaa tokkotu qophaasa warra 10 gidduudha. Mootummaan Roomaa mootummaa garbiraadhaan kufte utuu hin taane yookiin immoo aboon ishee irraa fudhatame utuu hin taane keessumaa isheetii dadhabdeetu mootummichi bakka 10tti gargar qoqqoodame. Yeroo sana gaanfi 10 kun isuma bakka bu'a waan ta'eef fakkeenyaaf lakkoofsa 23 fi 24 irraa Daani'el boqonnaa 7 akkana jedha. Egaa inni anatti himu sun bineensi inni arfaffaan immoo
mootummaa isa arfaffaa ta'ee biyya lafaa irratti argamuuf jirudha. Bineensa arfaffaa jechuun mootummaa arfaffaa jechuudha jedhe. Inni mootummoota hundumaarraa kan gargar ta'edha. Guutummaa lafaa in liqimsa, gadi inni dhiita hin caccabsasiidha. Wanti bineensa arfaffaa kana adda isa godhu tokkoffaa bineensatti fakkeeffame hin qabu. Lammaffaa immoo ilmi Waaqayyoo biyya lafaa irratti kan inni dhalate bara mootummaa isa arfaffaa kanaati, bara mootummaa Roomaa. Humna waraanaa Roomaatiyyuudha kan mismaaraanii isa rukutes, kan inni du'es bara mootummaa Roomaa kanaadha. Yeroo inni xiqqummaa isaatti yookiin immoo ijoollummaa isaattis isa ajjeesuuf jedhee seexanni Roomaatti fayyadameeti kan inni ijoollee waggaa lamaa gadi akka isaan dhuman taasise jechuudha. Egaa lakkoofsa 24 irraa gaanfonni kurnan mootota 10 warra mootummaa kana keessaa ka'uuf jiranidha. Yeroo Room kuftee bakka 10tti mootummaa qoqqoodame. Faransaay, kan akka Ingiliz, kan akka Jarman faa, kan akka Ingiliz faa, Spain, Portugal, Vandals, Heruli, Ostrogoth. Keessumaa warri Vandals, Heruli, Ostrogoth jedhamanii gaanfi xiqqaan kun yeroo ka'e sirni Phaaphaasii yeroo ka'e barnoota sirni Phaaphaasii barsiisu wajjin waliigaluu waan didaniif kan isheen akka isaan hin jiraanne gootee biyyoota sana jireenyarraa balleessiteedha. Haa ta'u malee egaa gaanfonni kurnan mootota 10 warra mootummaa kana keessaa ka'uuf jiranidha. Mootota kana booddees isaanirraa gargar kan ta'e mootiin biraa tokkoon ka'a, tokko gaanfa xiqqaasa jedhame. Mootota sadii gadi deebisa. Mootota sadii warra jedhaman Vandals, Heruli, Ostrogoths warra jedhaman kana jechuudha. Isa hundumaa gararraa jiru irratti in dubbata. Gaanfi xiqqaan sun yookiin mootiin inni kophaatti ka'e kun ayyaana beekamaa seera Waaqayyoo geddaruun yaada. Warra isa hundumaa gararraa jiruuf qulqullaa'an hin dadhabsiisa. Isaanis bara tokkoof, bara lamaaf, bara walakkaadhaafis harka isaatti hin kennamu. Gaanfa xiqqaa kun immoo sirna Phaaphaasii akka ta'e barumsa keenya kanaan duraa keessatti walii wajjiniin ilaallee turre. Amala isaa wajjin jechuudha. Isumatu gaanfa xiqqaasa jedhame sirna Phaaphaasii isa jedhamu kanatu as boqonnaa 13 kana keessa lakkoofsa 10tti bineensa qeerransa fakkaatu jedhamee dhiyaate. Amaloota biyyootaa sanaa yookiin immoo mootota sanaa of keessaa kan qabu jechuun siyaasas hin bulchaa, gama garbiraadhaan immoo arrabsaadha. Yeroo jedhu immoo eewun arrabsaa Daani'el 7:25 irraa abbaa irratti Waaqayyoon arrabsaa'edha. Egaa bineensi kuneedha. Humna isaa, aboo isaa, teessoo isaa eewurraa fudhatee bineensa akka jawweedha. Bineensa akka jawwee kan jedhamu mul'ata boqonnaa 13 lakkoofsa 2 irratti jiru suni isuma Daani'el 7 keessatti bineensa fakkaattii hin qabne Roomaa, mootummaa Roomaa bakka bu'a. Jawweeni eenyuun bakka bu'a kallattiidhaan macaafa qulqulluu keessatti mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 9 irraati akkana jedha. Bineensi guddichi akka jawwee sun boofni bara durii inni Diiyaabiloos seexanas jedhame inni guutummaa biyya lafaa wal dhaalchisu gara biyya lafaatti gadi hin darbatameedha. Sadarkaa tokkoffaa irratti bineensa akka jawwee kan jedhame suni Diiyaabiloos seexana bakka bu'a. Garuu Diiyaabiloos seexanni kallattiidhaan ofii isaatiin mul'atee miti kan inni hojii isaa hojjetu. Mootummoota biyya lafaatti fayyadama. Akkuma bara yeroo Yesuus gooftaan keenya dhalate mootummaa Roomitti fayyadamee mooticha Heroodisitti fayyadamee ilma Waaqayyoo ajjeesuudhaaf yaalii godhe sana. Ofii isaati kallattiidhaan of mul'isee hojjetu waan ta'eef dhokateetu meeshaa adda addaatti fayyadama waan ta'eef. Bineensa akka jawwee jedhamee mul'ata boqonnaa 13 keessatti kan heerame kuni gararraatti ilaalaa. Afaan isaa leenca fakkaata. Miilli isaa immoo miilla afaakeetaati. Bakkeen isaa immoo qeerransaa jedheera. Mootummaan sadii caqafaman jechuudha inni Daani'el boqonnaa 7. Garuu isa lakkoofsa 7 irra jiru Daani'el 7 irra jiru bineensa guddaa sodaachisaa ilkaan sibiilaa qabu isa warra kaan gadi irra ejjetu kan hafe Room sanaadha jechuudha. Kanaaf bineensa akka jawwee jedhame asirratti kan heerame isaadha mootummaa Roomaati. Sababiin isaa mootummaa Roomaa sanatti fayyadameetu hojii isaa hojjete. Darbee immoo maal jedhaa humna isaa, aboo isaa, teessoo isaa bineensa akka qeerransaa kanaaf kenneedha. Room dura addunyaa bulchaa turte. Akkuma Baabiloon biyya lafaa bulchaa turte. Meedooniif Faarsis, Giriikis, Roomis yeroo biyya lafaa bulchaa turte sana aboo qabdu sana hundumaa teessoo ishees Room ture kan isheen turte waan ta'eef eenyuuf dabarsitee laatte bineensa akka qeerransaa sirna Phaaphaasiitiif dabarsitee laatte.
Room yeroo kufte sanarraa kaastee hin beekamtu biyya lafaa irratti. Har'a Room garuu kan isheen ittiin beekamtu keessumaa Vaatikaan kan inni ittiin beekamu karaa sirna Phaaphaasiiti. Isa dur Room qabattee turte sanatu amma eenyuuf kenname? Sirna Phaaphaasiitiif kenname. Kanaadha dhugaan kun kan inni nutti himaa jiru. Lakkoofsa 4 kaasee akkana jedha. Bineensicha isa kanaaf iyyuu aboo kan kenneef bineensa akka jawwee sana waan ta'eef namoonni isaaf hin sagadan. Akkasuma immoo bineensa isa kaaniif sagadanii eenyutu akka bineensa kanaa ta'a? Eenyutus bineensicha loluu danda'a? jedhaniidha. Dhugaanumatti biyya lafaa irratti hojii ciccimaa hojjete sirni Phaaphaasii. Akkuma Daani'el 7 keessatti heerame keessumaa lakkoofsa 8 booda lakkoofsa 8 irratti afaan abbaa irratti dubbatu dubbii arrabaa dubbatu qabaa'edha. Ija immoo qabaa'edha. Iji maal argisiisa? Abshaalummaa. Fageessanii ilaaluu danda'u. Waan yeroo fagootti ta'utu abshaalummaadhaan ilaaluu, haxxummaadhaan ilaaluu danda'a. Sirni Phaaphaasii jechuudha. Hojii seexanaa isa cimaa hojjeta waan ta'eef jechuudha. Lakkoofsa 5 kaasee Mul'ata boqonnaa 13 dubbii gurratti guddaa fakkaatuuf Waaqayyoon kan arrabsu dubbachuudhaaf afaan hin kennameefidha. Ji'a 42 kana gochuudhaaf aboon hin kennameefidha. Ji'a 42. Ji'i tokko guyyaa 30 qaba. 42 sana ji'a 42 30 yoo baay'ifne guyyaa 1260 fida. Kun immoo Daani'el boqonnaa 7 keessatti lakkoofsa 25 irratti maal jedha? Xumura ishee jalatti gaanfa xiqqaa sanaa fi yeroon kennameef bareedha. Bara jechuun waggaa tokko jechuudha. Waggaan tokko guyyaa 360. Akkasumas immoo barootadha. Baroota jechuun immoo waggaa 2 jechuudha. Waggaa 2 egaa guyyaa 360 waggaan tokko waan qabuuf 2 baay'isuudha. Darbee immoo walakkaa baraa'edha. Daani'el 7:25 irraa. Hunduma isaa yeroo walitti edaatanii guyyaatti jijjiirru guyyaa 1260 fida. Isuma asirratti barreeffame ji'a 42 jedhasi. Achi immoo baroota walakkaa baraa'edha. Waggaa 3 walakkaa jechuu fi ji'a 42 yookiin guyyaa 1260 jechuun tokkuma. Kanaaf gaanfuma xiqqaa sanaaf sirna Phaaphaasiitiif laatame akka inni Waaqayyoon arrabsuufidha. Waaqayyoon arrabsuu jechuun maal jechuudha? TikTok irrattis, YouTube irrattis sagantaa adda addaa irratti kanaan dura gadhiisnee turre. Arrabsoo jechuun Maarqos boqonnaa 2 lakkoofsa 5-7tti namni akka keenya namuma ta'ee hortee Addaam kan ta'e ani cubbuu namootaaf dhiifama argamsiisuu nan danda'a. Namoonni dhiifama cubbuu karaa koo argachuu hin danda'u qaamni jedhu arrabsaadha. Sababiinsaa namni akkamittiin namaaf dhiifama cubbuu kennuu danda'a? Nama ta'e. Sababiinsaa sammuu namaa dubbisuu hin dandeenyu. Yaada namaa, onnee namaa dubbisuu hin dandeenyu. Namni tokko yeroo inni qalbii jijjiirratu garaa isaarraa ta'uusaa kan beeku Waaqa malee eenyutu beeka? Qaamni gaanfa xiqqaa jedhame yookiin immoo arrabsaa jedhame qeerransatti fakkeeffame kun garuu an dhiifama cubbuu nan argamsiisaa jedha. Tokko kan arrabsoo jechuun. Lammaffaa Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 33tti arrabsoo kan jedhamu hiikni isaa inni garbiraan namuma akka koof akka keessan ta'ee ani bakka Waaqayyoon bu'a. Waaqayyoon bakka bu'a biyya lafaa irratti. Vicar of the Son of God ofiin jechuu jechuudha. Ani Waaqayyoon bakka bu'a. Wanta akkasii hin jiru. Namni kamiyyuu Waaqayyoon bakka bu'uu hin danda'u. Yeroo Yesuus gooftaan keenya Yesuus ol ba'e hafuura isaa qulqulluu bakka bu'aa isaa ta'ee jajjabeessaa godhee nuuf erge malee Phaaphaasiin kamiyyuu ergamaan kamiyyuu akka inni bakka bu'uuf hin laanne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Waldaan akka waliigalaatti waliin taate koreen ishees akkasumas miseensonni nama isaan keessaa dogongora isaa akka seera macaafa qulqulluutti ilaalanii akka inni sirratu gochuu adabuu yookiin miseensummaa irraas haquu hin danda'u. Kun mirga kennameedhaaf jechuudha waldaadhaaf. Luba tokkoof duwwaa utuu hin ta'in waldaadhaaf akka waliigalaatti jechuudha. Kana immoo Wangeela Maatewos boqonnaa 18 keessatti hin arganne jechuudha. Garuu gaanfi kun yookiin immoo inni bineensi qeerransa fakkaatu kun arrabsaadha jedhaas keessatti jechuudha. Itti fufee lakkoofsa 6 kaasee yommus bineensichi Waaqayyo irratti arrabsoo dubbachuudhaan maqaa Waaqayyoo iddoo buufata isaa warra Waaqa keessa isa bira buufatanis arrabsuudhaaf afaan isaa hin bane. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an lolee Daani'el 7:25 irraa warra Waaqayyoof qulqullaa'an amantoota caccabsa jedhu sanatu asirratti irra deebi'ame. Lolee isaan mo'uunis hin kennameef gosa hundumaa irratti, nama hundumaa irratti, afaan hundumaa irratti, saba hundumaa irrattis aboon hin kennameef. Warra lafarra jiraatan keessaa uumamuu biyya lafaatii jalqabee
maqaan isaanii maqaa Foolicha qalamee isa warri jireenya argachuuf jiran keessatti caafame irratti hin argamne hundinuu bineensichaaf sagaduuf jiru. Lakkoofsa 9 kaasee namni gurra qabu haa dhaga'u. Namni booji'amuuf jiru booji'amuun isaa hin oolu. Namni billaadhaan ajjeefamuuf jiru billaadhaan ajjeefamuun isaa hin oolu. Kana keessatti obsaan danda'uuniif amantiin warri Waaqayyoof qulqullaa'an hin barbaadamadha. Inni sirriinsaa kan booji'u booji'amuun isaa hin oolu. Sirni Phaaphaasii bara 538 yeroo bulchaan biyya Roomaa Justiniyaan jedhamu sirna Phaaphaasiitiif aboo olaantummaa kennee kaasee kun immoo 538 irratti dhaloota gooftaatiin booda hamma warraaqsa Faransaayitti bara 1798 bara warraaqsa Faransaay sana bulchaan yookiin immoo itti gaafatamaan Phaaphaasii kan ture sun qabameetu mana hidhaa keessa akka inni galu ta'ee 1798 irratti utuma mana hidhaa keessa jiru akka inni du'u ta'e. In madaa'e jedhamee olitti kan inni heeramesiisa. Sirna Phaaphaasiitu yeroodhaaf madaatu argate. In madaa'e sirni Phaaphaasii kun yeroodhaaf akka inni dhaabbatu ta'e. Hacuuccaansaa ari'annaansaa garuu booda'oo namni hundumtuu isa booddee bu'anii ilaalaniitu isa ajaa'ibsiifatan isaaf sagadaniidha. Garuu asirratti kan booji'u ofiisaatiin booji'ama. Kan nama ajjeesu ofiisaatii ajjeefamuun isaan oolu kan jedhame yeroo sirni Phaaphaasiin sun yeroodhaaf dhaabbate Phaaphaasichi inni ari'ataa ture ofuma isaatiiyyuu immoo booji'amee mana hidhaa galee du'e sana nu argisiisa jechuudha. Kanaaf dubbii kana qayyabachuun maaliif nu barbaachisa? Kun raajii bara keenya keessa qayyabatamuu qabudha. Sababiin isaa itti fufee lakkoofsa 11 kaasee bineensi lafa gogaa yookiin immoo lafa keessaa ba'e immoo jira. Amala bineensa isa jalqabaa amala sirna Phaaphaasii sana kan duukaa bu'u kan hordofu. Keessumaa isaa wajjin tokko ta'anii kan hojjetan raajiin akka inni gara xumuraa dhufu kan godhan. Waa'ee mallattoo bineensichaa. Bineensichi lakkoofsa maqaasaa wanti jedhame kun hundumtuu as keessatti heeramee jira. Isa immoo kutaa taanutti dhufnee walii wajjiniin ilaalla. Garuu kutaan inni jalqabaa kun isuma Daani'el 7 keessatti heerame sana gaanfa xiqqaa sanatu bineensa qeerransa fakkaatu jedhamee heerame. Namoonni baay'een har'a yeroo barumsa kana barsiisanii lakki jedhaniitu mata duree adda addaatti laachuu yaalii godhu. Garuu kun dhugaa miti. Haqni jiru bolota kan jaallatamtan kana fakkaata. Asirratti yoo gaaffii qabaattan yaada yoo qabaattanis nuuf kaa'uu dandeessu. Dhugaa kana adda baafannee akka hordofuu dandeenyu waan nurraa eegamus yerootti gochuu akka dandeenyu gooftaan nu haa gargaaru. Waan dhaggeeffataniif immoo galatoomaa.